akafuun akkam jirtu kun oduu sakandii dhibbaa waliif TV'ti. Muummeen ministeeraa Dr. Abiy Ahmed hojiileen koriidarii birbirsa gooroo yookaan piyaassaa daalatti yookaan araat kiiloo yeroo qabameef keessatti xumuramuu isaa wayita ibsinu gammachuu guddaadhaan jedhan. Yeroo itti aanu qabeenya qusachuun hojii duraa ta'ee hojiilee misooma koriidarii hafan saffisaa fi kalaqaan tumsuun barbaachisaadhas jedhaniiti jiru. Kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanech Abeebee Finfinnee miidhagsuu fi ijaaruuf waadaa gallee gochaan raawwachaa jirra jedhan. Aadde Adaanech miidiyaa hawaasummaa isaaniin akka ibsanitti hojiilee misooma koriidaraan naannawaa misooman keessaa baatiiwwan sadii keessatti kan goolabaman birbirsa gooroo yookaan piyaassaa yaadannoo injifannoo Adwaa daalatti yookaan araat kiiloo ministeera muummee Dr. Abiy Ahmedii fi giifti duree Zinaash Taayyaachoo fi hooggantoota olaanoo biroo waliin gamaagamuu himaniiti jiru. Finfinnee imaanaan jiraattota isheerraa yeroo fuunuu miidhagsuuf misoomsuuf magaalaa dhalootaaf bu'aa buustuuf kosii fi dhibaa'ummaarraa bilisa taate gochuuf waadaa seennee turree gochaan agarsiisaa jira jedhaniiti jiru. Daandiin qilleensa Itoophiyaa iddoo turizimii kan taate Botswaanaa magaalaa Maa'onitti balalii jalqabe. Hojii raawwachiisaan olaanaan garee daandii qilleensa Itoophiyaa Masfin Xaasoo hoogganaan olaanaa damee daldala daandii qilleensichaa Lammaa Yaadachaa Itoophiyaatti ambaasaaddarri Botswaanaa ambaasaaddar Tableeloo Alfaard Bo'aang sagantaa jalqabaa irratti argamaniiti jiru. Ministeerri kaabinee waraana Israa'el Beenii Gaantiis mootummaa yeroo hatattamaa gadhiisan. Kun garaagarummaan karoora waraanaan booda Gaazaa ilaalchisuun ministeerri muummee Beniyaamin Netaanyahu qaban irratti jiru bal'achaa deemuuf mallattoodha jedhameeti jira. Dilbata Tel Aviv keessatti akka aangoo isaanii gadhiisan ibsa yeroo kennanitti murteen kun miira ulfaataatiin kan fudhatamedha jedhaniiti jiru. Odeeffannoowwan sagandii dhibbaa keenya kana gaammaa turanii Anasaantii Mahammadiin ture turtii gaarii.